Bukaana darrasaachuu. Hi guys, nageenyi jaalala daraarri waaqayyo isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Egaa kan wajjin argamtan ana waleetu bedha jechuudha. Egaa waqtii kana ni beektu guyyaan har'aa kuni guyyaa kamisaati. Guyyaa kamisaa immoo waa hedduutu qophaa'a jechuudha. Nullee qophii sanirra jirra qophaa'aa jirra jechuudha. Asumarraan illee kan namni gaafa ayyaanni ga'e gizee kaawwan illee qulqullina ofii ni eeggata. Haa ta'u garuu guyyaa ayyaana kan caalu waan baay'ee godha jechuudha. Innaa isa kana waggaa baay'eedha kan biyya ormaatitti hawwaa ture. Har'a garuu biyya kan kootitti galee mana dhuunfaa koo mana ofii kootii keessatti haala bareeda ta'een jechuudha kan ayyaana kabajachuutti jiru jechuudha. Ayyaana kabajachuutti jirra. Ayyaanni kan hunda keenyati. Hunduma keenya immoo baga ittiin nu ga'e obboleewwan koo jecha kan baranaatiin nu ga'e egereenis nu haa ga'u. Guyyaa har'aa kana hundi sin argatu. Guyyaa har'aa kana hundis dhaqqabee hin ga'u. Har'a ga'ee nuun argin kan dhabamu jira. Egaa akkuma argitan jechuudha. Tsooma abiyyi yookaan immoo tsooma guddaa ayyaana faasigaa jechuudha. Egaa gara xumuraatti gaa jirra itti dhiyaachaa irra jechuudha. Waaqayyo yoo jedhe guyyaa muraasa jechuudha kan nu hafe. Guyyaa muraasa kanarratti immoo haalli gabaa akkamii? Gabaan maal fakkaata jettanii haala gabaa warroonni nu gaafattan jechuudha. Egaa gabaan torbee darbite keessa torbee lamaan dura keessatti baay'ee nama rifachiisa. Ol ka'iinsi qaala'insi warroota qotee bultoota irratti osoo hin taane warroonni naggaadota wanti fidanii qotee bultoota irratti gurguratanii dhugaa dachaa sadii jechuudha kan nurratti dabalee waan tokko hin binna jennee gizee deemnu kanarra birrii 200 ture. Yoo amma kana 200 bittee xiqqoo turtee deemte 300 400 ta'ee kun immoo haawwalii keenya abbootii keenya rifachiisee ture jechuudha. Egaa sumarraan illee jechuudha kanan isiniin jedhu haalli gabaa akkuma isiniin jedhe shunkurtiin magaalaa Qarsaa yookaan immoo naannaa magaalaa Qarsaa irratti duraan kiiloon birrii 50 ture 50 irraa 70 ture. Haa ta'u torbee kana keessa immoo sababa naafxaatiin kan wal qabate nuti kan manaa qofa gurgurachaa jirra malee fiduu hin dandeenyu. Makiinaan immoo deemaa hin jiru. Sababa kanaan rakkoo gurguddaa irra geenye jirra. Nuti ilaalina jedhanii warroonni naggaadota kiiloo tokkitti hanga 150tti gurguranii gabaarra oolchanii jiru. Hawwaliin keenya kanaan binnee akkamitti lukkuu qalannaa? Kanaan binnee akkamitti andaanqoo waxachuu dandeenya? Andaanqoo waxuun immoo irra guddinaan kan barbaachisu shunkurtiidha. Shunkurtii malee duwwaa waxuu hin dandeenyu jedhanii. Kan shunkurtii immoo odoo mataa dhukkubsu gara zayitiitti yoo deebi'an zayitiin abbaan leetirii 5 yeroo darbe keessa 2000 ture jechuudha. 2000 beenna hundi keenya. Haa ta'u walumaa ka'eetuma torbee kana keessa 2500 galee abbaan leetirii 3 1000 ture ol ka'ee 1500 galee jechuudha. Kun immoo hawwalii keenya baay'ee rifachiisaa ture. Haa ta'uti immoo guyyaa har'aa baay'een isaanii torbee darbe keessa akkamitti walitti dhufnaa firri firarraa hafee maatiin maatirraa hafee ilmooleen ijoolleen tamaarii iddoo garagaraatitti baratan maatii biratti akkamitti deemnaa kan jedhu sababa lolaatiin kan wal qabate gaazii yookaan naafxaan addaan citee ture. Sababa naafxaatiin immoo manna haara gaafa deeman makiinaan hin jiru nama qofa jechuudha. Magaalaa Qarsaati asallaa deemuuf haga qarshii 1000 gale jechuudha. Namni tokko makiinaa yaabbatee deemuu fi baay'ee ulfaatee namni rifatee ture jechuudha. Asumarraan baga gammaddanii naafxaan deebi'ee jira. Akkasumas immoo masaafaraan iddootti deebi'ee amma Qarsaadhaa gasallaa qarshii 200tti deebi'ee jira. Kan rifatanillee gara gammachuutti of jijjiiranii jiru jechuudha. Haa ta'uti immoo haalli yeroo ammaa biyyi keenya keessa jiru ni qaala'a. Qaala'uun sobaa jechuu miti baay'ee ulfaata baay'ee qaaliidha. Haa ta'uti immoo qaalii yoo ta'e namni tokko akkamitti akka jiraatu hin wallaalu. Shamarran keenya gola madaamii isiniif jechuudha viidiyoon kun irra guddinatti ofii keenya osoo hin taane waleen techan uffatanii xinnaante
hojii dhiisteeti kan ishiin isinitti hojii dubbachaa jirtu. Yeroo kamuu taanan gaafa gara biyyaa galtan gaafa gara biyya keessanii deebitan jechuudha. Ofitti amanamummaa jedhan tokko qabaachuu qabdu. Ofitti amanamummaa san hin qabdan yoo ta'e wantuma namni tokko koottuu galisiin jedhee biyya yoo galte rakkachuu dandeecha. Akkasumas immoo namni tokko maaliif dhuftaa haalli jiru qaala'ee jira nuu jiraachuu wallaallee jirra akkamitti akka jiraannu dadhabnee jirra. Qaala'insi yeroo qaala'ee eeyyen haalli qilleensa Itoophiyaa haalli jireenya Itoophiyaa qaaliidha qaalidha guddiidha guddiidha. Haalli jireenyaa guddiidha. Garuu immoo akkasumatti immoo namni tokko jireenya hoo qaala'e wanta isa fayyadu tokko wanta jireenya isaa tokko akkuma qaalii sanitti hojjetee jireenya isaa oofuu danda'u tokko itti yaadee ilmi namaa jiraachuu kan qabudha waan ta'eef haala saniin ofitti yaaddanii ani fakkeenyaaf amma ati yoo nan gala jettee nama tokko mari'atte gara biyyaa nan deebi'a jettee nama tokko yoo mari'atte namni sun maalitti galta nuuyyuu jiraachuun nu dhibee jira nuu jiruun nutti ulfaattee jirti eechatti galtaa maalitti galtaa kan siin jedhu jiraachuu danda'a. Gaafa sanii maal jettee nama sanii deebista seete ati hoo akkamitti jiraachaa jirtaa osoo nyaatiin agabuu bultee beektaa osoo dhuguun dheebuu bultee beektaa akkasumas uffannaa malee qullaa kee magaalaa keessatti baatee deemtee beektaa mee kanniin sadeen qofa naa deebisi jedhanii abbichi gaafa san namni maalitti galta siin jedhe sun deebisiif hin qabu. Sababiin isaa atis kan waaqayyo si nyaadhu siin jedhe hiree kee nyaatta waan ta'eef hiree kee jiraata. Ilmi namaa hiree ofii jiraata malee hiree namaa jiraachuu hin danda'u. Akkas isiniin jira obboloota koo shamarran gola madaamii keessaa ka'anis waleen teessan sin keessaa shamarree gola madaamii keessaa ishee tokkodha. Immoo wanti nan isiniin jedhu jechuudha gaafa gara biyyaa galuuf gara na deebi'uu barbaadan biyya Arabaa erga deemtanii bu'uura ilma namaa qabaachuu qabdu. Gaafa biyya Arabaan deema jettee shamarri takka karoorsitu bu'uura ilma namaa tokkoon godhachuu fi biyya Arabaa deema jettee sammuu ishee keessatti yaaduu qabdi. Innillee bu'uurri ilma namaa ijoo kan ta'e kan mul'atu mana jireenyaati jechuudha. Egaa mana jireenyaa dirqama yoo maatii kee keessaa kan baatu ta'e yoo baadiyyaa horii keessaa baatee kan gara biyya ambaa kana dhuftu ta'e jijjiiramuu fi jireenya kee bu'uura kee bakka sanii bakka biraatti of jijjiiruu fi kan biyya ormaa deemtu waan ta'eef bu'uura ilma namaa barbaachisu sirraa eeggamu jijjiiramatti ofii keetii mana jireenyaa haa xiqqaatu haa guddatu haa bareedu haa bushaa'u nan bareeffadha jettee yaadiin maal rakkatte bushaa keessantu kee ta'a malee bareedan namaa kee ta'uu hin danda'u waan ta'eef akka humna keetiitti bu'uura ilma namaa godhadhuuti gara biyya keetii yookaan gara biyya keessanii deebi'uu yaalaa isiniin jenna. Asumarraan ayyaana Faasigaa bara 2018 baga itti isin ga'ee hordoftoota amantaa kiristaanaa biyya keessaa fi biyya alaa jirtan xiqqaa hanga guddaa na dhaggeeffachaa jirtan hundi keessanuu ayyaanni kun akkuma gammachuudhaan bira geenyetti gammachuudhaanis akka xumuruuf waaqayyoorraa abdii guddaan qaba. Egaa baga itti isin ga'ee baga geessanii maatii fi firoottan hunduma wajjin wal geechanii akka kabajan abdii guddaan qaba. Akkasumas warroonni biyya ormaa biyyarraa fagaattanii maatii keessan bira ga'uu dadhabdanii osoo anis jiraadhe jettanii yaaddan bakka kamittuu taanan qaamaan argamte yaadan argamte irra guddinni ati maatii keessan wajjin yaadan argamte wanta ayyaana kanaa barbaachisu gaafa goote qixxee biratti argamteeti. Egaa kana fakkaata isiniin jedha waan wajjin turtaniif turtii gaarii. Asumarraan illee koottaatiif hojii na gargaara. Hojii ma'aatii wayitan qaba. Hojiin baay'ee Itoophiyaa biyya Arabaa bichaa miti bashqaaraa ta'u biyya keessatti illee jira bashqaaraan. Bakka hin jira koottaayii isiniin jedha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u waan wajjin turtaniif immoo ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna. Turtii gaarii baay'ee.